Man jedhe sana jette laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha laa ilaaha illallah. illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa anna Isa Abdullah wa rasuluh. Ma'anaan isaa Rabbi tokko, Nabi Muhammad ergamaadha, Nabi Iisaan ergamaadha jechuudha. Kanarraa gaaba'aa jechuudha. Isinii galeera miti? Akkasitti barsiifamtu isinii ta'eera itti dhuftanii Allahu Akbar! Maqaan keessan kaleessa maqaan kee maal ture? Geetaachoo Keekee kan jedhu. Mulgeetaa Keewoo. Badhaasaa. Kana booda isin Rabbi nama badhaasa. Allahu Akbar. Obbo Geetaachoo maqaan keessan ammaa maal isin haa ta'u? Maqaa isinitti naa filadhaa jedhee maal? Umar jedha sheeniin. Allahu Akbar. Geetaachoo maqaan kee amma booda Umar. Isaan kun immoo maqaa filatan qabu. Abubakir hangafa waan ta'aniif. Allahu Akbar. Isaan kun immoo dargaggeessa maqaa filatte qabdaa dura. Ali. Ali. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.